amma karaa jaal tokkichoodha sagantaan alaabaa baasuu ni jalqabaa itti fufaa. Alaabaan nagaa guutuu kan faaruu alaabaa faarsuuf tokko sadi. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabaana kunkumillee kukuus kana beesi dhaabna falmarraan deebinuu tarreerra dhaabbanna. Ilmaan saba keenyaa bakkuma jirani tajaajiluu jecha falmarra dhufanii dhiiga si facaasaa dhageessi bobeessa Oromiyaa irratti gasuma dhaabsisa asxaa sirnaa raayyaa abdii walabummaa dhiigaan gasi dhaabnaa yabaajii tokkummaa balaalii bukeessaa atis tarree galtee mallattoo mootummaa Oromoo dhaabee jaalladhii bullaa biyya kotaatullee guyyaa sunni dhufaa akka dhiyoo turellee alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee.